Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Kan amantaa biraa immoo ashamaa harka fuune isiniin jedha. Kan akka gootii ijoollee halkan sa'aatii akka biyya keenyaatti gizee gubaa waytii gubaa jechuudha. Sa'aatii 10 irratti ka'ee jedha. Ijoollee mana madarasaatti erguudha jechuudha. Kan akka konkootii ijoollee ka'ee gaggeessu meeqatu jira? Ammoo gizee ammaa kana immoo laftee waan qorru gizee qorraa baay'ee laftachi hin butatu. Yaani baay'ee lafti ture halkan kana dafee waan hin himneef sa'aatii 5tti jechuudha. Sa'a 5 jechuun akka biyya keenyaatti sa'aatii 11 jechuudha. Ka'ee gaggeessu eenyuun akka kootii jira? Nama meeqatu jira? Namni kan jiru meemee lakkoofsa tokko meenaa intinii jedha. Ani immoo akka inni na dabbaru waan hunda keessaa jechuudha. Ijoollee ganama ka'anii shanya'u kaasanii itti uffisanii maal jedhanii irraa mushuxanii si durbataa isa dhiira ta'e itti uffisanii qursii jara waan jarri nyaatan waan ta'e hojjetanii gaggeessu. Nama kan kootii intinii jedhu immoo dabbaramu jibbu jechuudha. Lakkoofsa lama meemee na barreessaan jedha. Bakka akka inni na jibbisiisu jennaan wallahi laazim tokkooti jechuudha. Hojii waan biraa bakka sa'aatiin ka'etti jechuudha. Hojii waan biraa nan hojjedha. Ganama ka'anii qursii jaraa hojjechuu, qursii jara harabaa hojjechuudhaaf ijoollee jaraa gaggeessuudha. Ka'anii hirribarraa jechuudha. Inni mana kanaa immoo baay'ee intinii jedha jechuudha. Maaliif jennaan manni barumsa jaraa fagoo waan ta'eedhaaf halkan irraa kaa'ama jechuudha. Deebi'amee immoo ijoollee wajjiniin kan bultanu jechuudha. Akka kifilii keessan galtaniin hin ciiftanu hin raftanu jechuudha. Amma ijoolleen sun rafanutti. Innaa wanta akkasii nama meeqatu waan akkasii waan akka kan kootiitti rakkatu nama meeqatu jiraan jedha. Laammaa mucaa isiin durbaa erga gaafa mana kana galuu dhalattee ji'a 5tti dhufe naa wajjin bultii naa wajjin kaati jechuudha. Innaa yoo siin rafte malee rafuu hin danda'u. Hirribni bakka waan isiinis immoo nan raffiftu. Hin sodaatti waan sodaattu jennaan jechuudha. Erga ammaa of barte. Amma na waamti isuma hirribni na qabee ijji kan koo walitti na deemee jedha jechuudha. Na waamti na kaafti jechuudha. Nama meeqatu jira laan amma akka kan kooti. Baay'ee na dabbaraa waa hundarra. Gizeen biyya jiru akkanan jedha yaa rabbiin jedha. Mana ijoollee daa'imni jirtuu fi daa'imni ammallee dhiisii minaamni jechuu kan beektu kan hin beekne jirtuu fi mana jaartii dadhabduu kan iddoo tokko teessee nama waamte nama cinqitu yaa rabbi nan geessin jedhee rabbiin kadhadha jechuudha. Waan sodaadhu jedhee qaadiyaa ciqiqqee kana baay'een jaalladhu jechuudha. Hojii kan koo bakka sirna siraataan nan hojjedha. Ciqiqqii namni achi na waame as na waame minaamni hojiirraa na dhaabuu hin jaalladhu. Kana innaan rabbii nan kadhadhan ture. Namuma bakka yaani jira miti nama yeddu galeessa jechuudha. Kan ijoolleen isaa geggeessuudhaa kaate jechuudha. Kan akkasii yoo ta'e rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu yoo balleessanii jedhanis yaani jarri silas maa namni guddi jaraas ijoolleen jaraas tokkuma garuu dhiisii hin beeku jechuudha. Dhiisii kanan godhii akkanan godhii yoo jedhame yookaan qalbii qabaatanu ta'e jechuudha. Inni dhiisuu jechuudha. Kanaafuu kana jedhee rabbiin kadhadha ergasii yaa rabbiin jedha. Yoo biyya namaa na ergitee jettan jedha. Gizuma egaa waytii dhumanii deemsaaf karoorfadhee akkana horosasii jammaru jechuudha. Yaa rabbi mana ijoollee daa'imaatiif mana jaartii dadhabduu nan geessin jedhee rabbiin kadhadha. Manuma ijoollee daa'imaa na fidee rabbichi jechuudha. Na mana ijoollee daa'imaatti na deddeebiseeyyuu jechuudha. Isiin kun amma bira jiru kun jechuudha. Dhalattee ji'a 5 siittaniyyeetti dhufe jechuudha. Achumaan natti kennite waa tokko haajaa siin qabdu akka waan haadha ta'ee
Bakka waa hunda jechuudha ana qofittiitu iyyuu wajjiniin rakkata jechuudha. Dhukkubsannaan iyyuu harkatti ni ilaaltu jechuudha amma isiin harkatti ni ilaaltu bakka mana marfee geessanii dhufanii innaan jechuudha irra caalaa abbaatu geessa isiin hin geessitu iyyuu mana marfee yoo isin jarri dhukkubsatan mana marfee geessanii dhufanii rumti kalaas anumatti gatu. Anatu hanga yoo qoricha kan torbee tokko fudhatanu ta'es qoricha jaraa torbee tokko sa'aatii isaa eegee kan itti kennu ana waan jarri hintinii jedhan hunda jechuudha. Innaa bakka ana qofatti gattee jechuudha. Dantaa hin qabanu dantaa ijoollee jechuudha. Mana kana wallaahi anuma ta'eef gizee tokko tokko bakka yaa rabbi obsa naa kenni jedhaatuman sabaraa jechuudha malee waan hunda jechuudha akka haadhaa akka maaliitti akka madaamiitti ol fudhadhee waan hundaan kan wajjin cinqamu jechuudha. Baay'ee wallaahi baay'ee gizee tokko tokko baay'ee natti dhaga'ama sammuu kan kontinii jedhanii na rabbashanii bakka hin dhagahanuu yoo nama mana kana qajeelche jedha ammuma waliin makuu ammas nan qajeelcha akka bakka waan barbaadan godhanii kottuu hundinii jedhu dhiisii hin beekanu jechuudha. Kanaafuu nama kan kooti ijoollee nan jaalladha garuu ijoolleetu hin jaalladhu ijoollee baay'een jaalladha garuu immoo isa jarri gizee dhiisi jedhanu itti caalanu isa jarri beekaa balleessanu yaani ati sarraatinyaadha kottuuti hojjedhu kamaal kanaaf si waamne miti gurbaan nan gafti tokko bakka akkas jedha bakka gizeen isa nama mana qulqulleessee yookaan fooqitti ol dabarfadhee jedha jechuudha fooqiif midiriin hojjedha. Gara gadi immoo hin xure intinii jedha jechuudha. Abbaan akkana jedha iddoo tokko taa'iti waan ta'e nyaadhuuti bakka waan intinii jedhamu qoshaashaa keessa geessi buusii jedha. Gizeen asii fooqii qulqulleessee gaddaqu jechuudha. Gizee sana immoo mucaansa biyyiidha yoo namni narraa qabe malee yoo niitiin silaa bakka zooruu malee intinii hin jettu jechuudha. Gaafa ka'ee jedhe bakka mana akka mana maatii haadhasii jechuudha. Geessennaan intinii jedha jechuudha gizee bicuu jechuudha. Isuman bakka sana keessaa of xaaddafee hojjedhu jechuudha. Gizeen gaddeebi'u intinii jedhee balleessee na eega jechuudha. Gizeen balleessee na eega jedhe akkanas hin jennee abbaan kan kee waan nyaatte iddoo tokko taa'ee nyaadhuuti qoshaasaa sammuu intinii waan kiisiisaa waan yaani qodaa waan erga intiniidha suuqidha baqqaalaadhaa dhaqanii fudhatanii dhufuu miti. Qoshaashaatti gatii zubaalaa iddoo zubaalaatti geessi gatii siin jedhee miti maaliif akkana goote gizeen jedhe maa wanti itti dhufteef teessee haara galfachuudhaaf kan itti dhufteef jedha. Hojjechuudhaaf dhufte ati sarraatinyaadha hojjedhu ka jedha. Wallaahi gaafa sana fa'i jechuudha. Aariitan abbaan alumanii dhufee jedhu itti meennaa yaa itti buusee jedhe jechuudha. Haati silaayyuu ijoollee si gargaarti waa tokko iyyuu hin intiniin jettu. Kan akka kootii ijoollee wajjin fattanamtanu meeqatu jirtu kan immoo jibbitanu lakkoofsa tokko yaani ganamarraa ka'anii halkanirraa ka'anii ijoollee gaggeessu kan jibbitanu lakkoofsa tokko na barreessa kan immoo ammas yaani intinii jettan immoo lakkoofsa lama naaf barreessaa isiniin jedha. Wallaahi mana ijoollee baay'ee namatti ulfaata rabbiin sina eegu immoo garuu immoo ijoollee jaraa irratti jarri jechuudha yoo maaluu dhufe jedhe yoo akkam intinii jedhanii jechuudha. Ijoollee jaraarra waa rakkoo wayii geenyas nama hin dhiisan. Kanaafuu rabbiin sina eegu warri ijoollee daa'ima ammallee waa tokko hin beekne fa'i garatti deemtu hin beekne fa'i eegdanu rabbiin sina eeguu isiniin jedha. Waama argite dhayxee fuutii ibidda gaazii dhayxee harkaan qabdii billaa waan argee intinii keessaa bantee masaabiyaa keessaa fuutee intinii jettii of muruudhaa intinii jettii waan akkasiiti rabbiin sina eegu bareechaati eeggadhaan isiniin jedha. Keessaan keessatti immoo akka kootii ijoollee ammallee gaa jechuudha mucaan isiin itti dhufe sun waggaa 6 geesseetti. Garuu isuma ammayyuu na azabdi jechuudha. Billaa waan arge jaallatti bakka bishaan gad naquu jaallatti saamunaa waan arge gadi naquu jaallatti ani immoo irratti kuftee balaa natti fiddii jedhee tan sodaadha jechuudha. Innaa
rabbiin sina eegu kamiifuyyuu siniin jedha. Jara gaggeessee kunoo reefe ol deebi'ee kifilii jara affee maal jedhee gara gadiitii immoo waan arge qaqqajeelchee majlisii waan arge qaqqajeelchee bakka kushiinaa keessantinii jedheetan reefan ol dhufee kifilii kan koo taa'eetan viidiyoo kana waraabaa nama meeqa kan akka kooti ka'ee halkaniin ijoollee gaggeessu jiru kan immoo jibbus gaggeessaa akka kooti jibbus nama meeqa kan jedhanuu viidiyoo waraabeen siniin jedha. Rabbiin giidoo siniif haa kennu obsas rabbiin biyya namaatti jechuudha namuma obsa qabutuyyuu waan hundarrayyuu waan hunda keessaayyuu baa rabbiin obsa nuuf haa kennu obsa siniif haa kennu namni mana ijoollee jirtanus namni mana jaartii dadhabduu jirtanus jechuudha bareechaa obsaa jechuudha yoo daangaa malee bakka waan barbaadan waan haasaanuudhaaf obsa godhachuu barbaachisaa jechuudha rabbiin obsa siniif haa kennu. Rabbiin immoo gaa jedhee gizee dhiyoo keessatti jechuudha nama aara galfatee yaada muraada gahee nagaadhaan biyya ofiitti galee ofii sarraatii meeqa qaxarate kan hojjechiifatu rabbiin sina haa taasisu rabbiin nu haa taasisu. Jajjabaadhaa inshaallah hin darbaa guyyaa tokko yoo jireenyi jiraate fayyaan jiraate jedhe idimeedhuma rabbiin nuuf haa kennu fayyaadhuma rabbiin nuuf haa kennu hin darbaan jedha. Rabbiin immoo shaabaanni adda tokko shaabaana soomaa jirtu na jajjabaadhaa raamadaaninis ga'uudhaa ji'a tokko qofittiin nu hafe hadda shaabaanni tokko guyyaa tokko jechuudha. Na jabaadhaa raamadaanni hojiin raamadaanaa keessaa sin jabaataa dugda hidhadhaatii walitti ka'an siicha bakka sambusaa waan arge siicha ni mara jechuudha maree firiizarii kaa'etan kan ji'a tokko jedha. Inshaallah rabbiin nu haa gargaaru dugda hidhanneetti kaana rabbiin achiin nu haa ga'u namuma ga'ee soomu nagaadhaan nutti haa dhufu nama ga'ee nagaadhaan soomee jedhu sawaaba isaatti argatu rabbiin nu haa godhu siniin jedha. Inshaallah nama achi ga'u rabbiin nu haa godhu jajjabaadhaa rabbiin sina haa jabeessu bakka isin jirtanutti giidoo siniif haa ta'u kan musliima taatanis zikiriidhaan of gargaara hojiin biyya namaa hin dhumusi nama jalaa hin dhumusi giidoo nama fixaa nama dadhabsiisaa zikiriidhaan of gargaara akkaatuma amantaa keessaniitiin rabbii keessan kadhadhaan siniin jedha akkasitti guyyaa tokko yoo rabbiin jireenya nuu kennee jedhee keessaa baanaa siniin jedha inshaallah. Akkasii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu laayikii sabskiraayibii sheerii naa godhaan siniin jedha please.